Mana baankiitu jira. Mana baankii keessa zabanyaa jira. Nama baankii sana eegu. Namni kun birrii baankii cabsee hatee maskootii cabsee bu'ee jechuudha. Mana keessatti eegaa miti, maskootii cabsee bu'ee iyye. Barriin duuban qollofamaadha alaan jechuudha. Iyyee poolisiin dhufee yoo as garagaree achi garagaru lakkiisumatu cabsee jedhanii. Akkamitti beekan akka inni cabse? Waan nam tokko hin jirreef. Garuu wanti kun akkamitti deebi'uu danda'a? Mammaakamoo akkamitti Gaaffii deebi'u? yookiin gaaffiidha. Gaaffii sana deebii akkamitti akka. Namtichi kun akkam amma fakkeenyaaf Toofiqitu mana baankii eega. Toofiq birrii hatee maskootirraan bu'e. Ana yookaan ati yookaan itti dhufnee sumatu cabsee suma taatee jenneen akkamitti beekan akka inni cabse? Kaameraa jiraachuu danda'a. La, kaameraan. Ati waan beektu natti fakkaata. Jedhi jedhi. Wallaan beeku. Jedhi. Faana isaatiin. Markama. Yaani Faana faana miila isaa. Laa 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 laa, maa dhoqqee miti, lafti gannaan simintoodha mana baankiiti. No, akkasitti. Si deemnee kan deebisu. Abjuudhaan arge. Abjuudhaan arge. Shakkiidhaan. La, shakkii miti, suma cabsee dhee poolisichi. Yookiin Bilbilaan qabe ta'a. Yookiin ashaaraadha. Akkamitti argitee kurrifatteedhaan taree qabe? La, dirqama arguu qabaa. Yeroo inni Kalas maskootii nu deebisime. Si deebine nu deebisime. Yaali Toofiq. Yaaleera ni dadhabee. Waan inni dabalatee fakkaata. Hattichi, namtichi mana keessan gadi cabse maskootii. Maskootiin yoo alaa cabsanii gizaazni maskootii mana keessatti bittinnaa'a. Yoo mana keessaa cabsanii alatti gadi bittinnaa'a. Isaaniifuu maskootiin Eessaan ol alatti. seenee mana keessatti gadi bakkeetti gadi Namichi mana keessa jira. Silaan Alaan itti qollofameera barri. Maaltu Maskootii irraan gadi bahe. Maskoota yeroo keessaan cabsite gizaasni alatti bittinnaa'a miti. Yoo alaa ol cabsite immoo mana keessatti bittinnaa'a. Isaaniifuu akkasitti irratti barate. Deebiin isaa maal inni ta'e? Kanuma. Deebii isaa nuti hin dhabne, isiidhumatu nu deebisee. Kanaaf jennaan nus nama meeqa taanee argachuu hin dandeenye, abbaadhuma gaaffiitti argate. Mee namni Kana 200 gaaffii biraa. Gaaffii nu gaafadhaa. Gaaffii biraa. Oduu durii kan himaa. Gaaffii mee, gaaffii biraa. Komantii irratti maal nu gaafadha? Namni 200 kun jedhe maal laalala? 200. Gaaffii biraa namni qabdan, yaada qabdan, baacoo yookaan wala Haasaa mee gaaffii wanti gaafa. qabdan waan feetan gaafadhaa. Dhiibboo koomantina oduu durii. Kan hin beeku tokko beeku. Maali dugda nuu beeka ture. Wallaahi booda sadarkaa badee. Anis hirriban na qabaan. Hibboo tokko sin gaafadhu. Hibboo. Abboo takka tonaa dabaltanii. Akka irratti kan kee. Ati nama abbaa tokko gaafadhu. Yaani filadhu. Laa, hundumtu keessan deebisaa. Hibboo. Abbaan beeku la xura deebisa. Leemman faggaraaraa gaara gaddaraara. Yoo kana argatu. Garaaraa. Gaara gaddaraara. Maqaadha. Hibboodha. Hibboodha. Leeman maal ta'e? Muuziidha. Laa. Leemman faggaraaraa gaara gaddaraara. Garaaraa. Dheeraa jechuudha wantichi. Waan gaara gaddaraara. Misingaadha. Argatteetta garuu. Maali muuziin misingaan maali, tokkuma gaaraa? Tokko miti adda. Tokkuma. Hibboo. Eebbaa. Ganama kottee afur. Guyyaa kottee sadii. Guyyaa kottee lama. Indaanqoo. Galgala kottee sadii. Indaanqoo. Gaaddidduudha. Ganama kottee afur. Ganama afur. Guyyaa lama. Galgala sadii. Naa kenni carraan Waree. deebisa. Carraan deebisa naa kenni. Deebisaa fuudhaa yaa. Maali ta'e Kan baa? deebisa. Ganama kottee afurii. Guyyaa kottee lama, galgala sadii jedhu. Galgala sadii. Rafiitii. Oo. Ganama lama isaa. Ganama afur. Ganama afur. Guyyaa lama. Guyyaa lama, halkan sadii. Daa'ima dhalattee daa'imtu achi booddeen kaati miila lamaan deemti, achiin maal muka qabattee deemti, sadii ta'a walitti, miilli lamaaf muki tokko. Akkasuma. Daa'ummaa, dargaggummaa, jechuudha. Argatteetti. Maashaallah, badhaasa. Maashaallah, badhaasa qabdaa ati. Badhaasa qabda. Booddee. Gaafii amma nu Booddee. gaafataa iddoo kana guutuu qabxii nu qabeessa. Rakkoo qabu. Qabxii nu qabee gaafii amma Sirrii kan gaafatu qabaata. keessaa hamma deebifnee badhaasa keenya booddee seeraan isinii kennina badhaasa. Gaafii meeqa gaafatamtee, gaafii meeqa akka argattee mul'achuu qaba. Yeroo nama meeqatu ilaalaa? Nama danuutaatu ilaalaa. Nama 1000 gaaneera. Oh, masha Allah. Share, share, like.